مسكيني أكا أنا كوانيا تيو بلون كمدك واي كدير دبچون داندت الله كمنو أچ الله جنة دعاءنا وفتيما وجولت تقولن دمني كدير أولما أوتا غرغودا إم غاف إلالت هايوتا أولما غرغودا إلالت ميديا موتوما ميتي موتوما إلالت الجزيرة الدنيا إلالت سجلك توفيق أبو أكاس أندوغاسي تبا دوغان nama guddaadha kadir humna kenna oli mucaan humna kenna oli tokkummaan kaatiniin waan dandeenu goone fi biyyatti galchina dhugaan jiru kana yoo fudhatte fudhadhu fudhachuu baattummaatu akkuma warra kana duraa irratti baratte suuraa isaa olii gad ofiitti shaqqalika maasi gora waliin mari'adha akka oromoo biyya alaa biyya keessa jirtanitti banaa fi homa isa fakkaatu homa yoo inni ka azala hidolani deemulle taatu ittiin gaggeessinu gaggeessaa bareedaa godhuuf yoo fayyallee homa gaarii keessa jiraatu waan yaala isaatirra hafe manallee gayuuf maatii isaa bakka tokkottiin deeffatu akka gannuudhaaf barbaanna where are diaspora oromo where are hayyuu oromo where are sheki oromo where are qeesii oromo eessa abbaa keessanii jirtan isiniin har'a kadiir hin taane nama biraat hin taane nama sheyni oromoo karra kadiir martuut hin taane قيثين أورمو كارا كدير مرتو تنتان هايون أورمو كارا كدير مرتو تنتان ميديان أورمو كارا كدير مرتو تنتان دابلين أورمو كارا كدير مرتو تنتان نمتو كونتاتان never ever ستيمان كارا جالا سراري فيتونا جبي فيتونا جالا دوانا كستيمانو سيغالمتي أكا دائما نمتو كوكوما بيكو أكاونتي مكا أبا إساتين بنوفي أكاونتي مكا إبالوتين بنوفي أكاونتي أصليف مباركين إيغارا حمزة إيغارا ما رباك تنوي والله لا كان الرأي ده دم هيو إرتي دم كدير مرتو موتما إلى اللتا متي موتما إلى اللتا حواسا أورومو مليونة ترباتما إلى اللتا استانداب كثيرتي ما جرو كنا لغان جرو كنا فردو يوكا مودين كبتي مودي ما كبتا لبونا ما ترتي أكمتي لبو هيو أورومو إرتي نميتش جارانا سيبارتيد نميتش قابسو سيبارتيد نميتش غرالافوما سيبارتيد نميتش توكوما سيبارتيد نميتش إسلام كريستان يتوكل لالو نميتش غودا في تكا يتوكل لالو نميتش كيثي في شيك يتوكل لالو نميتش مرو في جواري أبي يتوكل لالو دمي قد دم أورمو هنداتي يجو مالبور مكانا مدوفة تيك توكي أكاونتي بنتي كما دبشة مليونة تكا مودي كبتشو بربادا ينفع yo itirifte faranji madalja hawra to yo yara chuba tadisi asran boyni duga sitima fetuna jaradu fetuna jib gargaru barbada gargarte isamalu gargaru him barbadu biya faranji jira madalja hawra nani ajjesani iti malabake asra afan banta na diklish follow by ifachu kawagame kaka أجعلون دال تنو إسنجا إنه غويا سيرو post إسني غوريبان كيرو جيرتو إرا فيرو بيتو جيشان تورة جذا إني إسنجرو ستي ما جرابان سورة كيان هندل دلنا إسنجراربان الرب بيارك كيا أبو جذا تكاكوها post غور غويا تيرو إباب شنتا post غور أجرتان ما ينفع كده هم برباجسون غوتا أورومونتي مودي هنك أباتين every single person نمني تو هنجالتو جباك هنجالتو جباك يالتون بيتو جباك جبفتون بيتو متي أفان كيك أبد هنجالتا دوغادا واني ساملو قدو في هدا يالتشو بربادا يوغو يانجي حقا فتيو قبيني كي قوتو كي سهجرا باتن قويا إثاول چون دندت gaggeessaa bareedaa godhuu fi dandeettaa jechuudha. Sitti himaa jiru kun ana. Kana gochuuf immoo nama guddaa qal'aa keessi isaa sibiilaa kana feerroo Oromoon qabdu tokkocha iyya kee kana jabeeffachuuf si galemi homa bareedaa tokko banuu danda'uu qabdaa jechuudha. Isini galee ana akka mataa kiyyaatitti waan barbaachisu ko hin goroosu akkaawuntii erge. Akkaawuntii banamerratti doolaara 100 takka erge 200 erge muudii qabachuun maan naa godha mee ammashi maal godha atini nagara kenne hanamni lamata dina argetin najaje laiki naa godhu min aragilenya aynafam kadir biya faranji jir biya faranjitti yo siyalan yo ati yalamu didde marfe warana si ajjetan habibi lakki anjiraachuun barbaadu duu barbaadete mirgi ke eegama diaspora abba fete gaafadhu warra biya faranji gaafadhu so
inni biyya faranjii jira miti isa maal gochuu barbaachisa waan barbaachisaa ta'e gargaarsa gahaa guuranii fi biyyatti galchanii tiriit godhuu barbaada tiriit gochuu barbaada are you now tiriit eessatti beeytanii isin ingilif attaakkuma ko rakkoon keessan hin barattaniif isin galee miti anu ijoollee Washington DC irraa as na bira dhufte asirraan biyya galtee biyyatti fayyitee jira warra biyya faranjiititti fayyuun dadhabame isin galee warra mallaa qabu isin galee miti namni kun suutatti yaalamuu barbaada wal'aansa gahaa barbaada kiniina itti guuruun barbaadu innu isinitti mee faranjiin kiniina marfeenatti guuraa jirti yaara isin galee miti biyya ofiitirra maatii ofiitirra saba ofiitirra bayeetini waggaa meeqa jiraataa jira kana dhukkuba itti ta'e isin galee miti kanaafi waldaan Oromoo biyya alaati biyya keessaa jirtan goofandimii bareedaa wayii nuu bana namuu online irratti waan danda'uun bira haa dhaabbatu akkaawuntiilleen haa banamu gargaarsi bareedan haa godhamuuf Oromoon bakka jiru gargaarsa bareedaa godhaafi warri Facebook irra hundi keessan viidiyoo kana share godhaa warri dalagara jiru akka warri dhaggeeffatu hundi keessan jechuudha hundi keessan warri Facebook irra jirtan namni 200 kun akka jirtanii share godhaa hundi keessan share godhaa hundi keessan ijoolleen TikTok irra koota viidiyoo kana share godhaa deebi'a warri TikTok irra namni 200 kun deema share godhaa koota Facebook kiyya afradii mamma jira isini galee kana ani akka fedha kiyyaatitti Kadir martuu akkaawuntiin nama dhuunfaa hin fayyadu gargaarsi miliyoona takka lama muudii qabatan kun hin fayyadu namni kun psychologically miidhame fayyaa qofaa miti psychologically miidhame psychologically namni miidhame mootu bilisummaa yoo argate fayya bilisummaa argachuuf mootu namni kun gargaarsi gahaa sabni isaa inni cinaacha dhabeef yoo godheef gargaarsa bareedaa sabni isaa yoo godheef yoo adalli rabbii dhufe malee wanni inni fayyineef takka hin jiru dhugaan Kadirin fayyifachuu barbaanne gargaarsa bareedaa gootanii fi mana tokko bittanii fi yoo rabbiin isin laafis hiriyoota isaa tabirree biyyaa bahe ijaan argee dhaqanii gaafatanii ol qabanii gaqqabanii jennaan wanti Kadir hin fayyineef hin jiru yoo adalli itti ga'e adala guyyaa jijjiiruu hin dandeenyu waan adalli itti hin ga'iniif mikinaan nummaan Kadir martuu hin fayyineef tokko hin jiru tokko hin jiru adalli yoo ga'e adala nabiin rabbiitu nagaa Muhammad isaa irratti haa bu'u hin boqotan deebisuu hin dandeenyu jechuudha makfiraa kadhannaaf kasaniin ala wanni inni hin fayyineef tokko hin jiru amma as teettee Londonitti achi gargaaruuf asitti birrii 1,000 $500 waliin qabdee asii achi Londonitti ergummaa ifa uf sobuudha kun isa sobuudha kun suuraa isaatiin shaqqalachuudha kun ani saniin barbaadu gargaaruu barbaadan hooma dhugaa akka dhugaatti gargaaruu barbaachisa isin galeera kanaaf nama nuu godha nama qaaman isa bira dhaqu nuu godha akka itti galfannu nuu godha hawaasni Oromoo mootu bakka qabdanii waan qabdaniin yoo bakka itti darbinu nuu godhan qopheessa namni kun kara biyya haa galu biyyatti haa yaadamu hudhaamsa jedhu qaba maal jettan isin hin taane isin hin ta'u dhugaan muudii qabachuu barattanii makko sheekota meeqa irratti muudii qabataa turtan olomaa meeqa irratti muudii qabataa turtan artistoota meeqa irratti muudii qabataa turtan ummata muudii qabachuu malee dhugaan jabaa ofii jabeeffatuun feene isin arge an baguma sheekillee isin hin ta'in baguma qeesillee isin hin ta'in doktorummaa tiyyallee waraqaa addaan cilwade isinuu duraanuu nadhamanne akkaan doktora ta'e kanum isiniin Kadir martuutiin taane isiniin Hacaaluun du'ee gammaa gumaan baasin anallee taatan isinitti himaraan waraqattii addaan ciru edaanu isinii ta'e moo isiniin taane warri Facebook share godha wallaahi ladiin barakkitti akkaataan nuti itti jirru kun nama dhukkubsa bargu mee Oromoo keessa achi bayaa baree dhaabadhaa uf laalaa yeroo jabaan Oromoo tokko dhukkubsatuuf du'u namni akka nuyi booyu hin jiru gaafa inni xiqqoo laafe maal ta'e nama kana illachaan cabee maal ta'e huqqatee maal godhaa mana yaalaa jira maal ta'e maaltu dhukkube hin beeytaram isinii galee bataam yaasaasinaan haalli nuti keessa jirru baay'ee nama gaddisiisa ani aaree osoo fuulan dhiqatin akkuma hirribaa ka'een dhufe narra laalina duraanillee waa karabaataa qaba miti isinii galee akkasi karaan ana kanatti fakkaata akka dhuunfaa kiyyaatitti malee Oromoon mana Arabaa teettee biyya keessa teettee biyya baqaa teettee
أفياتش كدير بيا فرنجي تيالش نجتون إنجلين فايون بيتني بر أفياتش بيا فرنجي تيالسو يالشسو إنجلين فان بيتن diasporaan kenna ka waggaa kudha shanii taa'e bar ta waan hambargarii nyaatu fi waan starbaaksin dhugu malee hin beeku dalagaa yoo online irraa barbaadachuu hin danda'amaan dhugaa yoo walitti himne ani diasporaa baalasaxaanii walitti bu'uu hin danda'u fi malee maal ati biyya faranjiitti yaalchifta yaa habiibii gargaarsa bareedaa godhii fi mana tokko bitii fi konkolaataa wayii bitii fi galiin itti qara'ii du'aayii itti godhii hin fayyaa kadiir yaaddoo keetu dhukkuba itti ta'e kadirin waa'ee dhukkuba itti ta'e isinumaa kana isin jaalata saba jaanjoo kana hin jaalata mucaan islaama kiristaana guddaa xiqqaa sheekif qeesii warra siyaasaa kana hunda akka ilmaan ufiititti ilaala baay'ee tokko isin jaalata kadirin anan beeka warri bilbilaan dubbiftan yoo beektan hin beektan jaalala keessaniif jaalala biyya isaatti jaalala oromoo fi oromiyaaf inni qabutu dhukkuba sammuu itti ta'e tiriit gochuu barbaadaa jechuu namni jaalala biyya saba ufiitiif biyya ufiitiin dhukkubsate yoo saba ufii keessatti deebi'e biyya ufiititti yoo deebi'e fayya amantan amanuu baattan na amanuu baattan dhugaan jiru kana gochuuf immoo gargaarsa gaha walitti qabdee fi kadiir fayyuu haa dhabu biyyatti galchi kadiir akkam fayyina ilaalta mee dubbii kiyya kana gowwaadha jettee tuffatini ganda keessa fiidee hususuu dhiisi kadiirin kenna dhukkubsate waan akkana ta'eefi waan akkas ta'eefi jettee ganda keessa deemte shiishan dhuguu dhiisi biyyatti galchi tokkummaan ka'itin akkuma inni tokkummaan siif qabsaayaa ture sun akkuma inni Harargee ko Jimmaa ko Arsii ko Baalee ko sin jechaa ture san tokkummaan ka'itiniin tokkummaan ka'i bira dhaabbadhu biyyatti galfadhu kadiiraa fayyuu baatu gaafsan na sobsiisi waan azalli rabbii itti dhufiniif yoo kadiir biyyatti galee hin fayyine anuu yuun beeku jechuudha doktor iyyuu miti doktorannatee naqlallu yidinaalliyyuu biyyatti gallaan wannumma ila dhaggeeffadha waa tokko isinitti hima namni mallaqa dhabee mallaqa irraa maraate yoo mallaqa guddaa itti kennan hin fayya takka jedhe namni jaalatee jaalalarraa maraate yoo dhalaa bareedduu jala qaban hin fayya si galaa namni gabroome yoo bilisoome fayya kadiir roorroo fi dararaa wayyaaneen ummata keenyarraan gayaa turte biyyarraa isa baase osoo isin mararfatu osoo isin jaalatu osoo isiniif iyyu osoo isiniif qabsaa'u cinaacha cabsanii biyyarraa baasan yoo biyya ufiititti deebi'e qofa inni kafayyu biyyatti deebisuuf immootu nama tokko lama akkaawuntii nama dhuunfatirratti bantee miliyoona takkaaf lama walii qabdee miti kafayyitu oromoon miliyoona 70 bar birrii takka yoo walii qabe gandarra deeme miliyoona 70 ta'e bar sigala miti miliyoona 70 kana yoo walitti qabde miliyoonuma 10 yoo walitti qabdeef mucaa kana manuma wayii yoo bitteef mootummaan raayyuu yoo fuuteef silaa mootummaan aangorra jiru ka oromooti jedhanii yoo soddaa kiyyallee anillee itti isin hima itti dawwalaa fi manuma tokko amaarruu keessa galaa jirti fudhataa jirti yoo fuuteef konkolaataa manaa tokko yoo bitteef waan sanirraa hafeef yoo yaala barbaachisu argate yoo hiriyyoota ofii aanaaf aalii ofii abbaa fi ilmaan ofii keessatti saba ofii keessatti deebi'e mikinaanni kadiiriin fayyineef tokko hin jiru jechuudha dhukkubni isaa garaa kaasaa miti bar dhukkuba kaleetii miti bar tiruu miti bar sombaa miti bar saayikoolojikaalii miidhame saayikoolojikaalii jaalala inni siif qabu biyya ofiitti qabu isa miidhe namni jaalala biyyaatiif jaalala saba ofiitiif dhukkubsate saba ofii keessatti yoo deebi'e mikinaanni inni fayyineef tokko hin jiru na amani kan isini galamiti warri kadiir martuu itti dhiyaatan hin beektan warri kadiir martuu bilbilaan dubbiftan hin beektan maa awwaaltan poostii isaa hin argitan taraa takka Jowaariin I love you taraa takka Marroon I love you taraa takka Abiyin I love you anumaa wallaala kanayyuu artistoota Oromoo keessa namni I love you ilma sikkoo mandoo jedhee poostii godhu isa qofaa bara mee ijoollee Oromoota gaafa isin uffata bitatte baga bitatte jedhee namni maxxansu kadiiriin malee jira
gurraacha jedhee osoo tuffan, gabaabaa jedhee osoo tuffan, diimaa jedhee osoo tuffan, kiristaana jedhee osoo achi hin qabne, islaama jedhee osoo maal hin jenne ija tokko namni nama laalu Kadiirin malee miidiyaa kana gubbaan jiru nama jabaa Oromoon qabdu keessa jiru. Si galee miti imimmaan sobaa booyuu dhiisa. Kadiir ijatee na yoo jettan namni ija ofii kana yoo iji dhaamte ulee bitata nama masaku godhata. Masaka maafi masa dawaa barbaada fi akka iji teessan hin dhaamne jechuudha. Kijiba asirraa afuuftan kana ani hin barbaadu. Hin jaaladhulle. Hin jaaladhu waan akkana. Kijiba irratti isin deeggaru. Wallahi waan qabnuun bira haa dhaabbannu isin galee miti. Waldaan Oromoo biyya alaa jirtan. Waldaan sikkoo mandoo kadheen gadda Abiyyiin fa'aa doolaara miliyoona meeqa affeeretti shaayin dhuga'ee doolaara miliyoona 10 kenneef sun waldaan Maccaaf Tuulama ka waggaa meeqa gisee gargaarsa artistoota Oromoo goofandimii banaa ture weeris waldaan kuraa galaan eessa jirta waldaan Oromoo ka yookaan girri yoonoo jettan qorqalbii miidhame namni qorqalbii miidhame galatoon kun akkanatti diyaaspooraan tokko naa barreessaa jira Ingiliffaan eegas qorqalbii amma isinii gala. Diaspora akkasitti malee galuu fi qorqalbii miidhame jedhanii ani Ingiliffaan beeku afaan Chaayinaa beeka. Hiikadha waan an jedhu kana ijoolleen gariin hiikkataa jiran. Wallahi dhuguma. Kadiir maal jedha boo qorqalbii miidhame ani beeku akkas miidhame kuno. Ufii waan beeytan maal isin godhanii an biyya faranjiin jiru. Maqaa Rabbii Kadiir yoo biyyatti galchitan qofa biyyatti yoo galchitan qofa fa'i. Muudii ittiin qaban yookiin ofirraa dhiisa yookiin immootu hay asli faatti agargaartu mubaarak faatti agargaartu eenyu faatti maa callifte asli maa callise maki maal godha kolkoleen tiktok irraa akka asli kun Kadiirin gargaaree ara sheemin isin qabu rabbiin hin sodaattani maal Oromoo amma nama akka namni akkanaa kun Kadiirin hin gargaara yoo jedhu sheemin maal isin hin qabu jedhe barko galanni Oromoo biraa Kadiir qabu wallaana akka asli kun waa'ee isaa dubbachuudha. Isa dhugaa Rabbii isinitti mabaran wallahi dhugaa isinitti amma nama biraa yoo maqaa dha'e natti aarani jarri hayyoota feemasoota amma galanni Kadiir Oromoo biraa qabu gabaabumatti galanni Kadiir Oromoo biraa qabu wallaalan akka asli kun waa'ee isaa dubbachuudha wallaalan akka asli kun haa gargaaru isiniin jechuudha. Sheekiin Oromoo eessa jira? Qeesiin Oromoo eessa jirtan? Hayyoonni Oromoo gurguddaan eessa jirtan? Warri biyya bulchitan eessa jirtan? Dhugaan dhugaadha. Kursi irraa waliin kaan malee dhugarraa waliin kaan. Wallahi dhugaa isinitti himan. Bar waan tokko foloowarii maqabaateef namnummaan si beekeef xilliq jettee osoo shayini jiru bar imaaman taatu. Saniif calliif naa barnu. Anamma yoo birrii fidaa jedhe miliyoona takkaa lama walitti qabuu fi hin danda'a. Waa'een Kadiir humna kiyyaa oli. Ani hirmaataa ta'uu qaba malee hirmaachisaa ta'uu qabu dhimma Kadiir irratti. Warri anaa fi akka anaa asirraa qabaa ganna dhiisaa jedhu kun dhimmi Kadiir dhimma kennaa olii I telling you sitti himaa. Miskiinni akka anaa ka waan nyaatayyuu bulu hin qabne waa'ee Kadiir dubbachuun dandeettillee hin qabnu achillee hin genne dhugaa kana ofitti himaa ijoollee xixiqqoolen. Dhimmi Kadiir olomaa'ota gurguddaa dhimma gaaf ilaallata. Hayyoota Oromoo gurguddaa ilaallata. Miidiyaa mootummaatiif miti mootummaa ilaallata. Aljaziiraa addunyaa ilaallata. Sagalee ka ta'uu fi qabu akkasi. An dhugaasitti ma dhugaan. Nama guddaadha Kadiir. Humna kennaa oli. Mucaan humna kennaa oli. Tokkummaan kaatiniin waan dandeenyu goone fi biyyatti galchina. Dhugaan jiru kana yoo fudhatte fudhadhu fudhachuu baattummootu akkuma warra kana duraa irratti baratte suuraa isaa olii gad ofii ittiin shaqqalika. Maasii goraa. Ittiin shaqqaladhu deemi. Amantiitiyya na dhoogaani suuraa nama dhukkubsatee irratti booyuu fi nama du'eef booyu. Hin booyu ansi wajjin. Ummata waggaa 150 booyu. Ene alaaleksin. Arra osoo inni lubbuun jiru sitti hima yoo inni du'e magfiraa kadhaaf haala xiyyaafuun boonne. Sitti himaan. Ani amantiitiyya na dhoogaa anisin warra suuraa namaati irratti boo'u irraa himiti. Warra yoo namni du'e namni anjala du'e magfiraa kadhatuuf sadaqatul jaariyaa irraa baasu malee boottee boochiftuu miti. Sitti himaara har'a osoo inni lubbuun jiru dhaqqabii siin jedhaara. Sii ta'u kana didduu itti dhiisi. Anarraa himiti nuti warra boo'ee boochisu irraa himiti. Boochiftuu miti ta'u siin barbaadu amma duras hin turre. Kanaaf immoo ragaan haati tiyya gaaf duuteyyuu boo'ee isin hin boochifne. Porofaayiliin jijjiiranne jechuudha. Alqayyoo hirkutan.
namni jaalannu yoo nurraa du'e makfiraa kadhannaaf akka amantii kennatitti sadaqatul jaariyaa irraa baafna. Hamma namni jiru mootu hin jabeeffanna. Akkas hin jabeeffattan isinitti himna. Zaatseet isinii galee walii gallee dubbiin kanuma girri biraan barbaachisu. Ijoolleen feesbuuk irra jirtan viidiyoo kana hundi keessan sheer godhan namni 100,000 as jirtan. Isinii galee dhagaa jirtanii warri tiktookii kanuma wanni ani isiniin jechuu barbaadu kanaaf kana qofa. Arraaf baru waan sa'a 24 hin geenne keessatti goofandimii nu bana yoo barbaachisaa ta'e akka uummata irratti hirmaachifnu isinii galee miti. Yoo feetan karaa feesbuukatiin yoo feetan karaa tiktookitiin walitti nu qaba karaa akkaine akka namni birrii buusu goona. Nama mucaa kanaaf bakka godheetiin masa kudhabame malee namni mallaqa walitti kennuuf namni mallaqa walitti qabu baay'ee jira. Isinii galee miti. Humna kennaa oli. Arrama ijoollee tiktookitiin walitti qaba jettee boru birriin kadiir hagana miti hin nyaatan jettee suuraa keenya gaddeebiftee bira ta'uuf ayinafaam. Diyaaspooraan Oromoo biyya faranjii jirtu Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa jirtu doolaara 100 kadiiri yoo uf qabde hin xiqqaataa itti. Sitti guddataa doolaara 1000 takka la kadiir bissat. Osoo inni har'a fayyaa qabaateetiniin fayyaa qabaatee koonsartii qopheesse harmallaan takka manatti hin haftu. Hudduu raaftee dalagaa dhiifteetiniin walgeetti. Sitti himaan kan. Meekaappi nuu balleessite hudduu raasuuf galma guutti. Har'a doolaara gisee inni fayyaa hin qabne kana doolaara 1000 takka yoo uf qabde diyaaspooraan Oromoota biyya alaa kana jirtu tajaarsa qabduuf hin qabne kajaartii qabuuf hin qabne andi shii doolaar bittaa wacii la kadir yaansi shaan sitti baay'ata wallaahi sitti hin baay'atu sitti xiqqaata andi shii doolaar rakadir bisa cumaltu warri qabne doolaara 100 qimamiin mana madaam doolaara 100 yoo kadiri uf qabde sitti hin baay'atu sitti xiqqaata malee. Baqataana kaanaa kun doolaara 1000 yoo kadiri uf qabe waan halkan lama daaraa dibatu jechuudha. Nutti xiqqaata malee nutti hin baay'atu. Warri biyya keessa jiru ka irraa miskiina 1000 yoo kadiri uf qabe ittiin xiqqaatu. Abbaan qabeenyaa Oromoo miliyoona takka kadiri yoo uf qabe ittiin xiqqaatu ittiin baay'atu itti xiqqaata malee dhugaan jiru kan asirra dhaabbadhu tarkaanfadhu. Dhugaa jennaan diyaaspooraan Oromoo 500 akka kumaatitti qopheessi. Sitti himaan. Waata kana jibbitu anuma jibbita malee wanni ati gootu jiru. Wanni ati gootu jiru eessatti dhufee si arga anuu biyya faranjiitti firan qabu ispoonsara taatu Tiraampi cufee eessa abbaa keessaniitti wal garra. Eessatti wal garra. Dhufullee ani Ingiliffan beeku isin afaan Oromoo dagattan. Alhamdulillah waluun agarruu jiru. Wallaahi dhabiin akkana kuno dhugaan jiru kana diyaaspooraan Oromoo dhiiraaf dhalaan biyya faranjii jirtu keessattuu Ameerikaaf Kanaadaa Awustiraaliyaa jirtu. Doolaara 1000 takka yoo kadiri uf qabde sitti xiqqaata malee sitti hin baay'atu. Wallaahi sitti xiqqaata malee sitti hin baay'atu. Takka kanaaf amma goofandimii nu bana. Goofandimii nu bana. Ka rabbummaa beeku rabbummaan irraa fuuna. Ka namummaa beeku namummaan irraa fuuna. Ka oromummaa beeku oromummaan irraa fuuna. Ka dide dullaan irraa fuuna jechuudha. Oromoon afaan baay'ee beeka alhamdulillahi. Ka afaan Oromoo beeku jira. Ka afaan qawwee beeku jira. Ka afaan tolaa beeku jira afaan kana irraa fuun. Anatti dhiisi akkaataa itti birri irraa fuudhan. Natti dhiisi siin jedhe bara. Natti dhiisi. Anatti dhiisi akka itti irraa fuudhan ana beeka. Afaan Oromoo miliyoona 70 ana qofa qare. Ka du'aa hin kennu jira. Ka yadiimtuun kennu jira. Ka rifatee rabboomaaf kennu jira. Goofandimii nuu bani. Akkaawuntii biyya keessaa bana. Akkaawuntii ijoollee xixiqqooleen maqaa ijoollee xixiqqooleetiin hin banina nuti boo'ichee dadhabne. Dadhabne nuti. Arra akkaawuntii kadiri fi jettee boruuftaan nyaatan jettee bootti ayaa falligu mindatti. Wanta qabu waan sinnaa qabu waliif fidaan hubana hundi keessan akkaataa humna keessaniitiin akkaataa rabbi isinii aanjesseen itti qophaaya. Carrishaallu. Fixadheera warri feesbuukaa nagaan oola. Viidiyoo kana sheer godha amaanaa isinitti haa ta'u. Ishee haganuma keessa buufachuuf sadaqatul jaariyaa naa taati. Badaa eessa cufaniitiin irra baan. Asii warra feesbuukati. Warra feesbuukati qo'a.